akkam jirtuun dhiyeessanii sagaleen kun kan isinii darbaa jiru liigii mirga namummaa gaanfa Afrikaa irraati. Bakka guyyaa irraati isin gahee waliin dhugahee jenna. Maaliif yeroo dheeraaf waa'ee mirga namummaa barsiisuuf sagantaa qabannee turre, garuu har'a dhugoome jechaadha. Yeroo dheeraa booda har'a dhugoome. Karaa kanarraa eegallee waa'ee mirga namoomaa sadarkaa sadarkaadhaan barachuuf deemnaa jechaadha. Kana taasisee maaliif akka eegalaa jirru barmoota kana sababa isaan isinitti himaa yookiin immoo kaayyoo isaan isinitti himaa jechaadha. Barnoonni kun kan darbu liigii mirga namoomaa gaanfa Afrikaa. Sagalee liigii mirga namoomaa gaanfa Afrikaa kan jedhu reediyoo baneera. Reediyoo sanarraati dhaggeeffachuu dandeessu jechaadha yookiin immoo miidiyaalee adda addaa irratti akka tamsa'u karaa adda addaa afaan adda addaatiin akka tamsa'u yaalaa jirraa. Karaa sanas argachuu dandeessu jechaadha. Warri sanaan arganne sagalee kana yoo dhageessanii yookiin immoo kanaan manjichaa jiru kana yoo dhageessanii weebsaayitii liigii mirga namoomaa gaanfa Afrikaa kanaaf jedhee qophaa'e banuudhaan reediyoo isa dhaggeeffachuu dandeessu. Barreeffamaanis maxxanfamee jira. Barreeffama sanas dubbisuu dandeessu jechuudha. Weebsaayitii isaa qabadda HRLHA Human Rights Education.org. HRLHA Human Rights Education.org jecha tokkodha. Kanatti aansee gara barnoota keenyatti osoo hin ce'iin dura waa tokko tokko himuun barbaadama. Asirra deebi'ee kaayyoon barmoota kanaa inni caalaan uummata hunduma waa'ee mirga isaanii hubachiisu. Isa booda mirga isaaniif akka falaman yookiin immoo akka dubbatan kakaasu jechuudha. Inni lammaffaan irra caalaayyuu barsiisotaa fi barattoonni sadarkaa maraa jiran tokko irraa qabee amma yuunivarsiitiitti gad fageenyaan waa'ee mirgaa hubachuu yookiin immoo hubachiisisuu akkasumas mirga isaaniif akka falmatan jajjabeessu ta'aa jechaadha. Kuni kaayyoo barnoota kanaati. Akkuma kanaan dura haasaa turre namni mirga isaa hin beekne mirga isaa falmachuu hin danda'u. Barmoonni immoo ulee yookiin qawwee caaludha. Kanaaf namni barate akkatti falatu, akkatti dubbatatu, akkatti irra aanu nuu danda'u fala baafachuu danda'a jechaadha. Waa'ee namoota barnoota kana dabarsuuf deemanii waa tokko tokko isiniif jechuu barbaada. Namoonni akka barsiisaatti dhiyaatan asirratti waa'ee mirga namoomaa irratti waggoota dheeraaf namoota hojjetan qo'annoo fi qorannoo namoota deemsan waa'ee mirgaa ilaalchisee jechaadha. Ammas deemsisaa jiranidha. Kun tokkoffaadha. Lammaffaan barnoota mirga namoomaatiin sadarkaa olaanoo yookiin immoo digirii namoota qaban muuxannoo nama qabanii jechaadha. Sadaffaan namoota walgahiilee mirga namoomaa adda addaa irratti seeminaara adda addaa irratti waraqaa dhiyeessaa turan hanga sadarkaa mootummoota wal ta'anii irratti walgahii guutummaa irratti dhiyaatanii waltajjii addunyaatti dhiyaatanii namoota waa'ee mirgaa falamaa turan waraqaa dhiyeeffatanii namoota dhageettii argatanidha jechuudha. Kanaaf muuxannoo isaanii beekumsa isaanii sinii hiruuf namoota qophaa'anidha jechuudha. Akka kanatti dhiyaatanii barnoota isin barbaachisu argattan abdii guddaa qabna jechaadha. Barnoonni kun kan darbu afaan lamaanidha ta'a. Afaan Oromootiin sanbata xiqqaa yookiin immoo qidaamee
sa'aatii lamaaf darba. Afaan Ingiliziitiin immoo sanbata guddaa yookiin dilbata sa'aatii lamaaf ni darbaa jechaadha. Kana mataatti qabatanii yookiin immoo sammuutti qabatanii irra caalaayyuu barattoonni fi barsiisonni sadarkaa kamiyyuu jirtan qophii guddaa gootanii kan jedhamu yookiin barmoota darbu. Barmoonni kun kan mana barumsaa seenanii barsiisan irraa kan adda isa godhu reediyoo irraa darbuu qofaadha. Qophiin guutummaatti barsiisaan tokko qophaa'ee mana barumsaa seenee barattoota fuuldura dhaabbatee akka barsiisutti qophii qophaa'aa jirudha jechuudha. Guutummaatti kan qophaa'aa jirudha. Kanaaf akka itti hubannee faana haa buunu yoo gaaffii qabaanne barreeffamaan gaafachuun ni danda'ama. Weebsaayitiin sun bakka qaba. Nu gaafadha yookiin immoo nuqonnamaa kan jiru gaaffiin gaafatamuu danda'a. Yaannis dhiyaachuu danda'a. Yoo yaada dhiyaateef torbanitti deebii argattu jechaadha. Maaliif torbanitti gaafa qofaa waan ta'eef waan wal agarru. Kanatti aanseen gara sagantaa siin beeksisuutti deema. Sagantaan keenya baay'eedha. Koorsiin kun koorsii dheeraadha yookiin immoo barnoota dheeraadha. Yeroo dheeraa waggaatti olitti kan fudhatudha jechaadha. Isa jalqabaaf. Boqonnaalee adda addaatu jiru. Gara boqonnaa afurii qabna. Boqonnaa sana jalatti immoo kutaalee adda addaatu jira. Kutaalee adda addaatti hiramanii kan dhiyaatanidha jechaadha. Mee gara boqonnaa tokkoffaatti haa seennu. Gara boqonnaa tokkoffaa yoo deemnu sagantaalee baasan keessatti akka konteentiitti kaayirutu jira. Konteenti isaan jedhu jira. Qabiyyee jechaadha. Isa jalatti mirgi namoomaa maalii kan jedhu jira. Human rights afaan Ingiliziitiin. Lammaffaan isa jalatti human rights kan jedhu jalatti kan tarreeffamantu jiru. Isaaniin ilaalu jaallaa jechaadha. Gara sadii afurii kan jiranii itti aanee isaan jaallatu waanti simarraati jennee irraa itti aanee maaliif barmoota barbaachise simarraayisi maaliif baranna kan jedhu ilaallaa waanti simarraayisi jedhan jiru jalatti jechaadha. Itti aanee immoo kaayyoon keenya maalidha? The goal of human rights education. Galmi isaa maalidha kan jiru ilaalla bal'inaani. Itti aansee for whom jedha eenyuufi. The need for human rights education. Barmoota mirga namoomaa maaliif itti fayyadamna yookiin immoo faayidaan isaa maalidha kan jiru ilaalla jechaadha. Isatti aanee kan barachuuf deemnu A brief of history of human rights kan jedhu jira. Seenaan mirga namoomaa yoom eegalame? Maalinni mataatti mirga namoomaa kun? Maaliif baranna? Seenaasaa ilaallaa jechaadha. Seenaasaa ilaalla. Erga seenaasaa barree booda erga seenaan mirga namoomaa barree akkamitti dhimmatti baana? Human rights activism. Akkamitti hojiirra ooshina kan jedhu gaggabaabsinee bira dabarra. Isatti aanee kan barachuuf deemnu mirgi namoomaa sadarkaa addunyaatti akkamitti beekamuu danda'e? Kuni gara baatii 4 yookiin 5 booda kan itti deemnudha. Maaliif isa jidduu seenaa mirga namoomaa mataa isaatti dheeraadha. Takkumatti osoo hin ta'in yoom akka eegalame sadarkaa tokko irraa sadarkaa biraatti akkamitti akka ce'ame irra caalaa immoo walumaa galatti akkamitti sadarkaa kanarra akka ga'e hubannaa jechaadha. Kanaaf isa booda kan itti dhufnu sadarkaa addunyaatti akka mirgaatti kan beekame Universal Declaration of Human Rights kan jedhamu
akkamiin akka qophaa'e, eenyu akka qopheessee fi qabxiilee meeqa akka of keessaa qabu hubannaa jechaadha yookiin immoo ilaalla hin baranna waliin. Tokko tokkoon Universal Declaration of Human Rights. Universal Declaration of Human Rights yoo aan jennu kuni maal of keessaa qaba? Qabxiilee meeqa of keessaa qaba? Isa booda maaltu dhufee kan jedhutti deemnaa jechaadha. Isa booda kan bahan walii galtee adda addaatu jira. Sadarkaa addunyaatti kan walii galan mootummoonni jechaadha. Akkuma beeknu Universal Declaration of Human Rights kan jedhu kana kan dhaabanii mootummoota wal ta'aniiti. Isa dura garuu lola addunyaa lammaffaa booda mootummoonni adda addaa walitti dhufanii lola hamaa waan tureef inni lammaffaa lola addunyaa tokkoffaatu jira. Lammaffaatti ce'amee waggaa 20 booda inni tokkoffaanii 1914 fi hamma 1918 deeme. Amma 1919 jechuu dandeenya. Isa booda waggaa 20 booda immoo lola addunyaa lammaffaatu ka'e. Isa booda dhagaa mootummoonni wal ta'anii walitti dhufan. Mootummaan lola addunyaa lammaffaan 1945 waggaa 5 erga deemee booda jechaa namoota baay'ee hedduutti dhumeera. Ni baranna yeroo bakka sana waggaa geenyuun ilaala bal'inaani. Isa booda mootummoonni wal ta'anii wal ga'anii dhaaba tokko sadarkaa addunyaatti dhaabna jechuun erga murteeffatanii booda United Nations dhaabanii jechaadha mootummoota wal ta'anii mootummoota addunyaa jechaadha. Isa booda gaaga'umsa lolli addunyaa lammaffaa geessisee darbe akka lammaffaan dhufne sadaffaa jechuudha. Inni jalqabaa ture kun lammaffaadha. Lolli sadaffaan akka dhalanne wal ga'anii waa tokko tokko murteessuu qabu turanii, waa tokko tokko irratti walii galuu qabu turanii. Isa keessaa inni tokko waa'ee mirga namoomaa kan dubbatu sanadii qopheessuudha yookiin immoo dookumentii qopheessanii walii galuudha ture jechaadha. Kanaaf Universal Declaration of Human Rights kan jedhamu 1948 galame isa bal'inaan keessa deemnaa jechaa maal akka fakkaatu hammam amansiisaa akka ta'e fi maal eenyufaatu akka mallatteesse ilaalla. Isa booda garuu sadarkaa sadarkaadhaan dookumenta walii galtee gara 13tu mallatteeffamaniiru. Hammi kun 13 kun gara 9 walii galteedha. Triitis warra jedhamanidha. Jalatti immoo warra hafanii triitis sana jajjabeessuuf dookumentii qophaa'anidha. Jajjabeessuuf jechaadha. Irra caalaa cimsuuf. Sana yeroo bira geenyu bal'inaan ilaallaa jechaadha. Erga isa ilaallee booda sadarkaa addunyaa jechaadha. Sadarkaa biyyoolessaa yookiin immoo sadarkaa kontinentiitti riijinaal fakkeenyaaf Afrikaa jechaadha. Afrikaan chaartarii mataa isaanii qabu biyyoonni Afrikaa keessa jiraatan jechaadha. Innis Afrikaan chaartar on Human and People's Rights jedha. Isa qabiyyee isaa ilaalla keessa seennetu ilaalla. Eenyufaatu mallatteesse? Maal jedha? Isa mallatteessan sana immoo eenyutu kabajeera? Eenyutu hin kabajne? Warran kabajne irratti immoo sadarkaa yookiin immoo tarkaanfii maaltu fudhatame? Maaltu hin fudhatamne? Maaliif hin fudhatamne? Yoo hin fudhatamne ta'e kan jedhu ilaallaa jecha. Irra caalaayyuu chaartarii Afrikaa nu ilaala. Dhimmatti bahu qabna. Mootummoonni dhimmatti bahu qaba. Kan mallatteessan hundaa irratti itti gaafatamummaa qabu yoo cabsanii. Hammamaatti garuu kan